Deef ifaadhaan maalidha innati Ermeellaa faana ta'aa jirtu kanii obboleessi keenya jaalatedha maalidha inni baay'ee tokkodhaanii dhiphina keessaa galeetu jira isa hubachuutu si barbaachisa naan inni maaltu isa rakkisee yookiin immoo maaltu isa dhiphisee jireenyi naaf hin ta'u jedhee haadha manaa isaatii fi mucaa isaa dhiisee kan ba'e isaa akkasumas immoo jechuudha Ermeellaan baga dhokattee ishiin deebisiinii nagaan ishiin galchiinii warri jettanii siniif haa ta'u sinitti dachaa dirribii ta'ee sinitti haa deebi'u kufaatii namaa fi badiisa namaa warri hawwitanii akkasumas immoo sagaleen kee maalidha sagalee kee nu jibbisiisaa sagalee isa kana bichaa qabdaayi ani baazawee jechuudha qoosaa gara 4-5 beeka sagalee 4-5 qaba eeshii siin jechuu jaaladha yoo jibbite immoo jechuudha mataadhaan gadi garagale sintuyyuu duuba namaa deemee gaafa namni tarkaanfatu kootii namaa qabee duubatti gottota waan ta'eef gadi garagalaa mataan keessan asii gadee gadi garagalee lamiilli keessan asii ol garagalu ka sintu abaarsa nu barsiise abaarsa immoo yoo ta'e qaxqatti goone akkasin fiddeen isinii deebisuu dandeenya nuti inna dammo warri na jaalatta warri maatinaa ta'aa jirta jabaadhu hojii keetti cimii of duuban deebi'iini kutattu jabdu warnaan jettan haallan keessa taa'ee viidiyoo waraab hojii hojjedhu kan sinii galee Oromoo qaalii sanyii namaa kan taatan namaaf osoo hin taane rabbi keessaniif jettanii kan jiraachaa jirtan waan hundumaaniyyuu of eeggattoota kan taatan sinin jaaladha dhugaa rabbi sinin jechi jaaladha egaa deefee gaa'ii wanti ni ta'aa jiru naaf hin galle obboleessi kiyyassi akkasumadha jedheetudha yeroo kanatti gaa'ii dhufeetu wandimmeedha jechuudha achi booda kokkolfee bilbiladhaan naan loluu barbaadde maalidha gaafa inni jedhuun jechuudha haala tokko sitti haasa'uu barbaadeen jira waa'ee Abrahaamii Abrahaam faana ta'uu si barbaachisa maaliif Ruuttaa faana taate jechuu koo miti garuu obboleessa keenya hubachuun nu barbaachisa haalli nama keessa jiru ulfaataadha gaafa inni jedhuuni maaltu ta'e ani maalan isa godhe ani baay'ee isa jaaladha isa kabajaanii kanarraatiin kanaaf immoo naa malaa na barbaachisa jedheetu achi dhaqeedhe kan dhossee Ermeellaa siidha baasi tonkolicha nana waasi qammasiiftee waasi gurshitee Ruuttaan jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha sini maamiruun keessan siniin milkaa'u dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha akka irratti hojjettanii abilii sana fiddanii dhuftan sirrittidhaan nu galeeraa jechuudha Ermeellaa ammoo akka doorsistanii dhossitanis nu galeeraa jechuudha abiliin sun jechuudha itti taphattabame Mastafaa qar yookiin immoo hafuura jaalalaa kana jechuun amma too Abrahaamii gaafichi sana abilii sana keeyyattiira ta'ee Ermeellaadhaan maqaa ishii dha'uun barbaadu ruutiyyee qeeritti jedhaa jechuudha ishiin immoo maal barbaaddere sukkuma jechuudha viidiyoo waraabaa ooyiyyee jechuun afnaan addi jechuudha akkanuma dhiitayee kinoo nama raddaan lafa rukutee ol jedhee jira miti warra baradoo irra kaan akkas taate jechuudha innaa isa kanadha emannanyaan baqqaanii wanti hin taasifame hin jiru akkasumas immoo ani wanti hin godhe tokkollee hin jiru Ermeellaas yoo ta'e kottedheen jedhe haasaa jechuudha deefiyyuu silaa sattaasa'uudha kan inni dhufe utuma haasa'u ani bakka wanti inni itti yaalatee naa ta'a jedheenani kottu mana keenyatti yookiin immoo mana kootti affeerraa siif taasisa jedhee amma kuni gaheessi jechuudha affeerraa taasisaaf ani dhugaa dubbachuuf taanaa jechuudha ani garuu ishiin gara mana deemtete ta'e qolla waraabbii waa itti kennee ta'een eegaa tureeyyuu ammas immoo bakka kaayoo na reebaa jiru yoo na bakka doorsisaniiti akkana itti iddoo Abrahaam geessaa jechaa jiraachuu malu jechuudha gaafa achi kattee baate ishiin yeroo Awurooppaa galti
Awurooppaa galtee waan baay'eedhaan sin caalti dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii sin caalti homaa gochuun hin danda'amu bakka sin caalti Hermeellaan dhugaa anamma Hermeellaan sirriitti hin jaallachaa dhufe jaalattan jibbitanis jechuudha. Akkaataa isheetti nama faana haasoftu akkaataa isheetti nama faana walii galtu bakka akkatti isheen nama baqa sossobuu barbaadu akkuma biraam kana jechuudha. Wal dhufayyuu hundoomiyyuu amalli isaanii jechuudha. Innaa kun immoo shubbisaa ture kaala sanadhaanii nagaa naa uumamu jennee dhiifama gaafanneedha. Dhiifama kan maalii gaafatte dhiifamni kee gadaa baduu inde ruuttan isaariitii akkasittiin meerii manaa baaftee maal jetteyyuu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf soba jaalatteen zibbitan ittiin hojii hojjechuudhaaf sobanii yoo akkas ta'eera ta'e haala kanaan hojii hojjenna jettee baateetu jechuudha. Innaasa kanadha animee jedheera dhugaa dubbachuuf taanaan utuu hordofamanii gaazexeessitootatti jechuudha. Haala isaanii fi adiraashaa isaanii kennanii jechuudha. Osoo hordofanii maaliif akkatti jechuun maaliif akkatti jireenya isaaniif galuu dide garuu bitaamaatu ta'e jechuudha. Jalatti sanatti isa dhugaan siniin jedhe silaa balaaftoota jedhamu abbaa qabeenyota silaa jechuudha. Kallattiilee affaniin gaazexeessitoota hordofsiisanii maal akka isaan hojjechaa oolan maal akka isheen hojjechaa oolte jechuudha. Isa kanadha bakka innis akkas ta'uu hin qabu hin waamini hin barbaachisu dhiisiin bakka wanta maal isatti maaltu dhaga'ama waan biraatiif ta'uu danda'a. Kan argina shurrubbaa shi tuttuqaa ture fa'ee shurrubbaa kana akkas shaashaa gochaa ture jechuudha. Shaasaa godhuuti afjaarii. Innaa bilchaata kanadha. Innis immoo bakka isheedheen jechuudha. Toleedheeni namni waan baay'ee jedha abiliin deebisee abilii kennineefiitu abiliis hin deebisee wal ho'i jedhaniini kennaan maal barbaachisa ree mucaadha bakka jedheen innis inni immoo fakkeenyaaf nama viidiyoo isaanii argeen tureeyyuu abennaa mucaa koo ilaalu nan gammada jette inni immoo na boochisa jedhee sababni isaa maalidha jennaani nagaa dhabumsarraa kan ka'e amma Abiraam maal akka isa boochise beektu viidiyoo sana keessatti mucaa arguun barbaada jaalalaan jechuudha. Garuu immoo sababa mucaatiin ruutaan kiyyoo keessatti galchiteetti. Gaafa inni mucaa jedhu ishiin xoofoo biraa qopheessiti wanta biraa qopheessiti. Isa biraan immoo Abrahaam mana dhaqee gaafachuu mana dhaqee mucaa maal ta'uu ilaalu. Yoo beektaniitu ta'e jechuudha namni amina hojjechuu eegalee tokko of duuba hin deebi'u hordoftoota of duuba hin deebi'u jechuudha. Yoo barbaadde ishiin Abrahaam gaafa mucaa argatu carqii mucaa irratti illee hojjechiistee jechuudha. Carqii mucaa irratti illee waan ta'e goosistee achi booda gaafa isaa mucaa qabate gara isaatti illee akka darbullee gochisiisuu dandeessi. Maaliif jennaan murattee kaatetti wanta ta'eef jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf inna. Ay abbaa cabbee hojii keenya dhukaayi amma nagaa godhan beektu viidiyoo iddoo ishiin iddoo kamitti viidiyoo wayii irratti na namoonni baay'een mana tonkaayii deemu sooressotas ta'aniiru kanarraatiin kan ka'e ani isaan nan beekaa dhiiga namaa fidaa jedhu jedhee Amaariffaan dubbate innaa irratti hojjetanii ruuta irratti hojjetanii innaa sagaleen gosa kanadha.